Gooftaan keenya nurraatii galata qofaa barbaada. Inni jennee harka rukunnee isa haa galateessinu. Hiikinaafi waaqayyo galateessa. Anware gamane doda wangela isafi kan kojechu isun jira tongo fafi daranya tarako tasuman jenne wangela basisuf buakan yanne Waaqayyoon gidduu keenyatti argame sagalee isaa jiraataa bara baraa kan ta'e kana ittiti abbootii keenya duuka bu'oota isaatiif ibsu hunduma keenyaaf ibsee akka barannee ittiin himannu osoo hin ta'in firii 30 buufannee hanga dhumaatti cimnee akka dhaabannu gooftaan keenya nu haa gargaaru. Abbaan keenya qulqullichi Solomoon macaafa fakkeenyaa boqonnaa 1:39 irratti kan dalagamu yoo jiraate tasgabbiidhaan taa'a, rakkina foonirraas bilisa ba'aa jedha. Kun immoo rakkina foonirraas hin fayyaa jedha. Ammas achuma macaafa ogummaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu gara mana Waaqayyootti gaafa seentee kophee lukatee eeggadhu. Dhaga'uudhaaf, hubachuudhaaf deddeebi'uun aarsaa warra dadhabaa caala jechuudhaan dubbate jira. Guyyaa har'aa kana fedhaaf jaalala Waaqayyoo ta'e kan walitti barannu egaa guyyaa har'aa kana sagantaa guddaa kana qophaa'ee Oneefasiin jecha dubbii sagalee Waaqayyoo walitti qabamnee tokkummaadhaan barachaa jirru kana maabarri keenya maabarri qulqullufannoo koo sagantaa fuula guddaa kana iddoo kanatti qopheessee guyyaa har'aa kana akka barannuudhaaf sababa kan nu ta'e isaanidha. Kanatti aansuudhaan keessummoonni keenya kan akka obboleessa keenya faarfataa waggaa ijoollee faaruu afaan Oromootiin akkuma beektan akkasumas obboleessa keenya akka qulqullicha Daawit karaatiin kan nu tajaajilu kan galateeffatu obboleessa keenya faarfataa Efreem Tassaayee akkuma kanaa obboleessa keenya barsiisaa Daawun Majanee akkasumas taboorraas dhiyoorraas hundumti keessan guyyaa har'aa kana kan dhuftan kaayyoon walitti qabamuu keenyaa jecha dubbii isaa sagalee Waaqayyoo barachuudhaaf mana keenya irraatii kaanee iddoo kanatti akka dhufu Waaqayyoon yaameera. Eenyu nu yaame? Eenyu nama yaama? Waaqayyoon nu yaameera jedhame. Waaqayyoon nu yaameera jedha. Nu barsiisuudhaaf nu yaameera jedha. Nu gorfachuudhaaf nu yaamee jira jedha. Lafa banii irraatii nu yaamee jira jedha. Gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos nu duukaa ta'ee hanga dhumaatti akka nu barsiisu akka nu gorsu nuuf haa ta'u. Hundumti keessan sagalee keessan ol kaastanii kan waaqeffattan haala filadhaa nafaan akka jettan jecha kana isin affeeritan jira. Kan waaqeffattan jedhamee sirriitti haa dhaga'amu. Kan waaqeffattan har'a filadhaa. Ani fi manni koo garuu
waaqayyootiin ni waaqessina. Eenyuutu ni waaqessina? Ani fi manni koo eenyu waaqessina? Isinoo eenyuutu ni waaqessitanii? waaqayyoon galanni haa ta'u ልጅራ በጌሰ ቦታ ገለሳ። እንግዲህ እግዚአብሔር አምላካችን ያስተምረናል፣ ይመክረናል፣ ይገስጸናል። እኛ ደግሞ ልጆቹ እንማማራለንና ቅዱስ ሰሎሞን በመጽሐፈ ምሳሌ ምዕራፍ 1 ቁጥር 33 ላይ የሚሰማኝ ቢኖር በእርጋታ ይቀመጣል፣ ከመከራ ስጋትም ያርፋል ይላል። እሱ ያሳርፈን። በመቀጠል ቅዱስ መክብብ በመጽሐፈ መልእክቱ ምዕራፍ 5 ላይ ወደ እግዚአብሔር ቤት በገባ ጊዜ እግርህን ጠብቅ ይላል። ለመስማትም መቅረብ ከሰነፎች መስዋዕት ይበልጣልና ብለው እንደተናገረ በጥሞና ቃሉን እንድንሰማ ሰምተን ብቻ እንድንጠፋ ሳይሆን የወንጌልን ፍሬ እንድናፈራ ቅዱስ አምላካችን ይርዳል። እጋበፍታን ኬኛ ጎርቺ ኬኛ ማር ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ሙነርሲሳ እንዲ በርሲሳራ ኑቲሞ በረቶተ ሳትአ አናበጤ ንበረጣ እስን ሞተሰን በረቱ ወሊቀን ለሚቲ ዱካ ጅርቱ waaqayyoon bakkeenya duuka haa jiraatu. Afaan keenya qulqullichi Iyyaasuun ilma Nawwee jecha kana akkana jechuudhaan dubbata. ቅዱስ ኢያሱ የነዌ ልጅ እንዲህ በማለት ይናገራል። የምታመልኩትን ዛሬ ምረጡ፣ እኔና ቤቴ ግን እግዚአብሔርን እናመልከዋለን ይላል። ኢያሱ ilma Nawwee warri waaqeffatan, warri waaqeffannoo qabatan, warri amantoo barbaaddan, warri amanamuu barbaaddan kan waaqessitan har'a filadhaa jedha. Yoom filadhaa jedha? Yoom filadhaa jedha? የምታመልኩትን ዛሬ ምረጡ፣ ነገ ሳይሆን ተነገ ሳይሆን ሌላ ጊዜ ሳይሆን አሁን ዛሬ ምረጡ ብለው ይናገራል። በተጨማሪ እንዲህ በማለት የሚል ቃል እናገኘዋለን። የሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ መልእክቱ በገላትያ ምዕራፍ 6 ላይ የመዳን ቀን አሁን ነው፣ የመዳን ቀን ዛሬ ነው ይላል። ማረፈች ኩኔ ወንተ waaqeffatan har'a filadhaa አኔፊ መንኮ ገሮ waaqayyootiin waaqessinaa jedhe waaqayyootti bullaa jedhe galanni waaqummaa kan ta'u waaqa hunduma uume hunduma gochuu kan danda'u aangoon isaa aangoo bara baraa kan ta'e mootummaan isaa mootummaa baraan hin daangofne kan ta'e hunduma irratti aangoo fi aangoo kan qabu alfaa fi omeegaan isa waan ta'edhaaf kan waaqessitan har'a filadhaa jedhe. Maal filadhaa jedhe? Yoom filadhaa jedhe? Kan waaqessitan maarree har'a filadhaa. Filannoo osoo hin baay'atine, waaqonni biraa osoo hin jiraatine, inni filannoo malee waaqa waaqessamu waan ta'edhaaf wanta waaqessitan, wanta itti bultan har'a filadhaa jechuudhaan dubbatee jira saba Waaqayyo. Maarree bara kana keessa waaqeffannoon keenya akkamidha? Waaqeffachuudhaaf waaqni filachuu qabnu isa kamidha? Kan Kiristoos uume moo Kiristoos isuma waaqessina laata? Jechi isaa akkana jechuudhaan ni dubbata jechaadha. Macaafa Iyyaasuu Wandana Boqonnaa 24 lakkoofsa 15 kaastanii gaafa ilaaltan እግዚአብሔርን ማምለክ ክፉ መስሎ ቢታያችሁ አባቶቻችሁ በወንዝ ማዶ ሳሉ ያመልኳቸው አማልክትን ወይም በምድራቸው ያሉባቸውን የአሞራውያንን አማልክትን ታመልኩ እንደሆነ የምታመልኩትን ዛሬ ምረጡ፣ እኔና ቤቴ ግን እግዚአብሔርን እናመልካለን ያለ። ስለ ቃሉ እግዚአብሔር አምላካችን ስሙ ከአጽናፈ ዓለም እስከ አጽናፈ ዓለም የተመሰገነና ከፍ ከፍ ያለ ይሁንልን። ለተራገለሳ waaqayyootiin waaqessuun hamaama fakkaatee yoo isitti mul'atu iyyuu waaqayyootti buluun dabaa fakkaatee yoo isitti mul'atu iyyuu waaqayyootti waaqessuun waan biraa fakkaatee yoo isitti mul'ate iyyuu abbooliin keessan laga gamatti waaqessaa kan isaan turan, kan isaan waaqessaa turan sana gammoojjicha keessa
Yohanis waaqota warraa Amooraawiyaaniin waaqeffattu yoo ta'e kan filattan har'a filadhaa. Kan waaqeffattan har'a filadhaa jedhe. Jechi kun yeroo sana warra turan Israa'eelota warra foonii Israa'eelota yeroo jecha dubbatedha. Jechi kun በዛን ጊዜ የነበሩ እስራኤላውያን ዘሲዳ የሚባሉት እስራኤላውያን ገና ከእስራኤል የኤርትራን ባህር አሻግሮ ወይም ደግሞ አቋርጦ ሳይሻገሩ የተነገራቸው ቃል ነውና እስራኤልን ወርፎን ለገበቦሶ ድረን ለገበለቢጋቦሶ ህንፊን ዋቀይሳን ዋቀሳትረን ዋቀይሰ በቄ ሆጀተቤ አረከነማቲን ዋቀይሰ ይዘቀሙ ገርባርጉ እንደንዴ ዋቀይሰ ገሩ ሉቀቀሙ ደሙ እንደንዴ ዋቀይሰ ገሩ ይዘቀሙ አርጉ እንደንዴ ዋቀከነ ዋቀሳትረን ማረ ዋቀፈኖን ኬሰን ሐምለ ዋቀፈኖ ኬሰን ስሪ ወንተ ኢንታሌላ አፖሊን ኬሰን ለገበቴ ወሪ አሞራ ወደታ ሰሚን አሞራ ወደታ ከሊሳን ዋቀሳትረን ይዘና ዋቀፈት ይወጣተን እስስ ገሩ ሀረፍ ለጣ ጀቶናል ቁልቁልቼ ኢያሱን ልመነዌ ጀቸ ከሰረከናፍ ለቤቱሬ እስራኤሎታ ሴናይ ሳይረቱ እንደፍኔ መከለመት ቆኔ ላሉ ደንደኝ እስራኤሎታ ወረፎኒፍ እስራኤሎታ ወረሎፖቲ ለመኒቱ ቆረበኒ ጅሩ ማሬ እስራኤሎን ወረፎኒ የሮስለ ወረቱን በሙሴ እንደደበ አቱን ወረቱን አፍሮ ዋቀይ ንትገሩ እስራኤሎታ ወረሎፖቲ ለመኒቱ ቤከም እስራኤላን የዚጋ የሚባሉት በሙሴ ጊዜ የነበሩ በሕገ ልቦና ይመላለሱ የነበሩ ሙሴ ለእነሱ አባት እንዲሆናቸው እንዲያሰማራቸው እንዲመራቸው የሰጣቸው በዛን ወቅት የነበሩት እስራኤላውያን ዘሴራ ይባሉ ነበር። እስራኤል ተወረፎኒ ወረጅዳ መንኩን ወረፈረ ሙሴ ቱረን እረቱ ጎፍታ ኬኛ ቁሪተ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስን ድረወረ ቱረን ሴሪ በሬፈማ ሀረካቲን በሬፈሜ ከንትላተሜ ሄሪትን ጉልማታስ በሬፈሜ ከንትላተሜ እስራኤሉ ተወረፎኒዳ ደሜ ደሜ ደበሬዳን እሎተራ እሎተ በቀቦዳን ሰኝራ ሰኝን ባየቹዳን ነሞተራ ነሞን ለቹዳን amma seeraa keenya guyyaa har'aatti qaqqabee jira jechaadha. Waliin jirra miti. Nuuf kanaa yaadachi sagaleen isaa ifadha. Waaqayyo hunduma isaa ifataa ishee nu agarsiisu. Amma yaadachi kun kaayyoo fi bu'uurri barnoota kanaa yeessi timirti መሰረታዊ ዓላማ የምናመልከውን በምህረት ነገ ተነጎዳ ሌላ ቀን ሳንል ዛሬ መምረጥ እንዳለብን የምናመልከው አምላክ የትኛው አምላክ እንደሆነ እንድንመርጥ ምርጫው ደግሞ ራቅ ብሎ ወይም ደግሞ ርቆ ያለ ሳይሆን ዛሬ መርጠን የምናመልከው አምላካችንን እንድናድርበት እንድናመልከው የተነገረን ቃል ነው። ካየውን ብሩር ከራ ካየውን ለለከራ ካየውን ሰገሌ ከራ ሰበባ ቀዮ በረከነ ኬሰ መቃዋ ቀፈኖዳን ከንደደቢአን በረከነ ኬሰ መቃ አመንታቲን ከንደደቢአን ባየውን ኢሳን ጅረ ሰበባ ቀዮ ዋግን ፈይሱ ዋግን ባይ ሰከሚዳ አመንታን ባይ ሰከሚዳ አመንታን ጅሬኛ ይሰከሚዳ ከሚቲ አመኔ ከሜን ቡሌ ከሜን ደደቦ ከነ ከንጀኑ አከበኑዳፍ ደድሩቡ ሰገሌ ዋቀዮ ኑአቴ ከቺሱዳ ከናቲ ሰገሌ ዋቀዮ አቦይን ኬኛ ከሌሳ ከነ ዋቀሳ ቱረን ቤከኒስ ወይን ቤቲን አመንታ ልባስ ቀበተሊ ደደቢያ ከንቱረ አቦይን ኬኛ አመንታ ልባስን ታሬ ስሞ ቀበተሊ ደባ ከንቱረን
mormaa walitti waaqayyoodhaa yookiin immoo taabota waaqessaa kan turan mormaa walitti immoo taabota yookiin immoo waaqa tolfamaa waaqessaa kan ture waliin jira miti. Mormaa walitti maalidha? Mormaa walitti maalidha? Mormaa gaditti immoo maalidha? Mudhiidhaa walitti taabota gaafa ta'u mudhiidhaa gaditti immoo taaboti yookiin immoo waaqa tolfamaa waaqessaa turanii jiru. Maarree saba Waaqayyoo waaqeffannoo abboolii keenya kaleessaa sirni sagada abboolii keenya kaleessaa sirrii waan hin taaneef warra kan jenne yoo ilaalle Musee fi Abrahaam Yaaqoobii fi warreen kaan waaqessaa kan turan Iyyaasuun faa waaqessaa kan turan yoo ta'e waaqeffannoon keenya sirriidha. Kanaan adda garuu waaqa tolfamaa waaqa uumamaa of oolchuu kan hin dandeenyetti bulla yoo ta'e mana keessa wanti biraan calleen ateeteen waaqa keenya jennee itti saganna taanaan waaqeffannoon keenya amma sirrii miti saba Waaqayyo. Jechuun kun gaafa dubbatamu mee ufaa madaannu bina kamiin deebi'aa jirraree Waaqayyoon isa kamiin waaqessaa jirraree Waaqayyoon isa kamitti bulaa jirraree amantaan inni dhugaan isa kamidharee amantaa isa kamiin isa deebi'aa jirra kan jennu akka of gaafannuudhaaf jecha nutti himna saba Waaqayyo. Kanaatiif abbaan keenya qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra uummata Qorontos isa duraa boqonnaa 8 lakkoofsa 4 gubbaa irratti egaa waaqa tolfamaatiif kan aarfame yookiin immoo kan qalame foon sana waa'ee nyaachuu sanaa waa'ee waaqa tolfamaa hundumaa addunyaa biratti hundumayyuu waan duwwaadha tokkootiin alattis kan isa waaqessu hin jiru jedhe. ይህንን ቃል በአማርኛ ደግሞ ያለው በአንደኛው ቅዱስ ጳውሎስ መልእክት ወደ ቆሮንቶስ ሰዎች ምዕራፍ 8 ቁጥር 4 ላይ እንግዲህ ለጣዖት የተሠዋውን ሥጋ ስለ መብላትም ጣዖትም በሁሉ ዘንድም ከንቱ እንደሆነ ከአንድም በቀር ማንም አምላክ እንደሌለ እናውቃለን። waaqayyo irratti fayyisaa irratti mootii barbaadati irratti waaqa tolfamaa kana waaqa isiniif ta'uu hin danda'u fayyisaan waaqayyo qofaadha. Hunduma gochuu kan danda'u isa qofaadha jedheetu qulqullichi abbaan keenya Phaawulos warri isa waaqessanis duwwaa ta'uu isaanii nutti himaa jechaadha saba Waaqayyo. Kanatti aansuudhaan kan waaqeffatan har'a filadhaa erga jedhee booda waaqeffannoo keessa maaltu jira? Amantaatu jira jechaadha. Waaqeffannootti aansinee kan laallu waa'ee amantaati. Amantaa jechuun maal jechuudha? Waaqayyotti amanuun faayidaa maalii qaba? Waaqota halagaa warreen jedhaman warra mataa isaanii oolchuu hin dandeenyetti sagaduun kan wareegamanii duudha wangeela isaaf kan kodichuu dhiisuun jiraata gooftaaf daara nyaata rakkoota somaa hin jenne wangeela barsiisuuf bu'aa kan yaadne. Wareegamummaa dhugaaf dafqaa wangeelaa eegnisaa lola'ee kan labsee jaalalaa onnee guutuudhaani karaa isaa banuuni Yohaannis barsiisaan saba isaa cuubuuni.
ፍራት ባቴ ሳኦል ዜናታዬ ጳውሎስ ሙለቴ ቀብሳ ወንጌላ ዱከ ቡአዱጋ ማቃሳ ለብሱኒ እርገቴ ረሱጋ kanirrafamne dhuga foreegame duwwaayeen sodaanne Phexrosantiin gooftaa hafuuraan jiraate lubbuusaa wangeelaaf dabarsee kallaa